بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على حبيبنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد غيرك شيئا. أما بعد، obboleeyyan kiyya kabajamoo fi qaalii، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Abbaa jinnootaa ka ta'e Ibliis ammaan dura malaayikootaa wajjin samiirra jiraachuu ture. Akkasuma ajaja Rabbii godhee, qaalii Rabbii fudhatee, gabroottan Rabbii gaggaarii keessaa tokko ture. Rabbiin سبحانه وتعالى yeroo Aadam uumu malaayikoota samii keessa jiran cufaanuu Aadamiif sujuudaa jee ajaje. Malaayikoonni cuftinuu Aadamiif sujuudan. Rabbiin maal jaa hoggaa himu? فسجد الملائكة كلهم أجمعون. Malaayikaan hundinuu bakka takka Aadamiif sujuuda bu'an. إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Ibliis malee. Ibliis kun ajaja Rabbii didee, boonee, warra kaafira irraa tahee jira. Rabbiin سبحانه وتعالى Ibliisiin maal jeen? Maaliif waan inni harka kiyya lamaaniin uumeef hin sujuunnee jee gaafannaan، قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. Bar anaatu irra caalaa, anaati ibiddarraa na uumte, Aadam garuu biyya irraa uumte, kanaafuu anaatu irra caalaa jeen. Silaa kamtu irra caala, biyyee fi ibidda? Biyyeetu. ولكن Ibliis kun sammuu isaa daleessisee, sammuun isaa deebiin taane isaaf kennite. Rabbiin سبحانه وتعالى maal jeen? Namni boonu waan jannata kana keessa hin taane jecha، فاخرج منها فإنك رجيم. Jannata kana keessaa bahi jee Rabbiin سبحانه وتعالى ari. وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. Ilaa guyyaa qiyaamaatti abaarsi kiyya sirratti haa jiraatu jeen. Yeroo kana Ibliis Rabbiif baay'ilama tokko seenee maal jeen? فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Wallaahi, jabeenya keetii kakadhee, hunda isaaniitu jallisuuf hin ta'a. إلا عبادك منهم المخلصين. Gabroottan kan kee gaggaarii warra cibaadaa isaanii siif qulqulleesse malee jeen. Guyyaa sanirraa eegalee Ibliis nama isaa wajjin ibidda jahannam seenu heddummeessurraa if duuba hin deebine. Kaan ni jallisa, kaan badii daleessisa, kaan haadha fi abbaatti mataa jakka inni jabaatu godha, dalagaa isaa ittuma jira. Guyyaa qiyaamaa hoggaa murtiin dhumtee, warri jannataa jannata seenee, warri ibiddaa ibidda seenee, dubbiin addaan galtee, silattuu inni manni isaa ibiddaami, ibidda jahannam kana keessatti malaayikaan fiddee minbara keessa. Ibiddi jahannam malaayikaan gubdu? Ee, hin gubdu. Maaliif ni beektani? Ibiddi jahannam ka gubdu ajaja Rabbiitiin. Kanaaf Rabbiin akka gubdu yoon barbaadin hin gubdu jechuudha. Yeroo kana namni tokko minbara kanarratti ol ba'a. Sadarkaa takka, lama, sadi ol ba'a. Hay, maaltu maal ta'e? Ibidda jahannam keessa khutbaan jira jee uummanni jahannam guutuun laala. Idaa ka ol bahu jiru kun Ibliis. Ummata garagalee maal jaa ummataan? Waan inni guyyaa san jechuuf ta'u kana hunda Rabbiin suuraa Ibraahim keessa nu himi. Rabbiin maal jaa? وقال الشيطان لما قضي الأمر. Shayxaanni akkana ja'a hoggaa dubbiin addaan galtee, dubbiin dhumte: إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم. Rabbiin addunyaa irratti baay'ilama dhugaa isiniif seenee jira. Namni qaalii kiyya godhe jannata seena. Namni ajaja kiyya dide garuu ibidda seena jee baay'ilama dhugaa isiniif seenee jira. ووعدتكم فأخلفتكم. Anis baay'ilama kijibaa isiniif seeneetiin، فأخلفتكم، baay'ilama kiyya san isinit diige. وما كان لي عليكم من سلطان. Ana addunyaa tanarratti aangoo takka isinirratti hin qabu. Takkaa nama shayxaanii dirqiidhaan fuudhee bakka badii geessee agartee hin jiru, aangoo takka isinirratti hin qabu jechuudha. إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. An isinumaa yaame, isinis ajaja kiyya qeebaltanii na jala deemtan. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Ana nan zigaalinaati, lubbuu keessan zigaala. ما أنا بمصرخكم. An guyyaa arraa, guyyaa qiyaamaa kana isiniif dirmachuu hin danda'u. وما أنتم بمصرخي. Isinis naa dirmachuu hin dandeessan je'ee ummata isa jala deeme nama dila kana itti taphate jechuudha. Obboleessa kiyya kabajamaa, obboleessi tiyya qaalii, guyyaa hamaa kana keessatti akka Ibliis nu taphatu nu feena? Akka Ibliis bakka hamtuu tana keessa nu koflu ni feena? Ani fi kiyyaaf hin fedhu. Atillee waan si jaaladhuuf jecha siif hin fedhu. Kanaafuu tawbaa qulqullii karaa Rabbii deebinee, gabroottan isaa warra ammaa amma tawbaa gama isaa deebi'u keessaa tokko haa taanu. Tawbaan qulqullii ta'uudhaaf shartii mataa isii qabdi. Tokkoffaa irratti badii itti jirtu sanirraa harka kan kee fudhachuu. Fakkeenyaaf, namni tokko sijaaraa dhugaa, "Yaa Rabbi, naaf araarame" yoo jee maal jettaan? Hin ta'u kun. Sijaaraa tana darbee, "Yaa Rabbi, naaf araarame" jechuudha. Harka irraa fudhatee jechuudha. Shartiin lammaffaadhaa waan ammaan dura dabre ka dalage san irratti sheena'uu qaba. Maaliif hin dalagee? Maaliif hin Rabbii kiyya dilaawee jee sheena'uu qaba. Ergamaan Rabbi صلى الله عليه وآله وسلم maal jaa? الندم توبة. Dilii dabarteef sheena'uun tawbaadhaa jaa. Kanaaf shartiin lammaffaa sheena'uudha. Shartiin sadaffaadhaa fuuldura badii akkanaa ittiin deebi'u ja'anii murtii jabduu takka lubbuu ifiitii fi Rabbii ifiitii wajjin murteeffachuu. Shartiin afraffaadhaa yooniif ilma namaatiin wajjin kan wal qabatu ta'e haqa ilma namaa san galchuu yookaanuu dhiifama gaafachuu. Insha Allah sharxii afran kana yoo guuttanne tawbaan keenya tawbaa qulqullii ta'a, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nuuf araarama. Dhumarratti waniin isin dhaamu, viidiyoo kana nama arkiniif share godhaati waliin ga'a. Insha Allah sababa kan keetii namni tokko yoo tawbatu ta'e, yoo guyyaa hamaa sana akka ibliisitti kufallee obboleessa kan kee yoo kafeetu ta'e, viidiyoo kana share godhiif. Rabbiin nama share godhe cufaa'uu jannata irraa ol aantuu jannata firdoosaa kennuuf. Obboleessa kiyya Ibraahim kan viidiyoo kana isiniif waraabu jirullee galatoonfachuun barbaada. Insha Allah hanga viidiyoo birootiin walitti dhufnutti nagayaan naaf jiraadha. Rabbiif jechaan isin jaaladha. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.